Mana namarra guddaatiin jiraafinsi kabaja malee an silaa na Anis mana dhageeffadhu. booniitti sitti Jecha hin ati hanqa dubbadhu. duututti irraan fanneen siin ja'a na dhageeffadhu. Harree waan barbaade jedhi mana booniitti garuu siin kabajaa sitti hin dubbadhu. Wayi mana kootti wayi mana keetti kottu naasuuf naati. Mana booniitti garuu jechi tokko siin hin jedhu waldaa Argaa waaqayyoo suuraan barbaade. ta'e kun tokko warra balkaa baas kurushuuti san ofirraa ka'an. Innaa akka maal suuftaa baay'ee haasofta si jammar. Anaanis fiqiriitti irraa qabee isinis fiqiriitti irraa qabee anaasii wanti walitti buusu hin jiru kobooniin iyyuu Na kun dhageeffadhu anis kurushuuti san teessu ofirraa ka'a argaan toltu na dhageeffadhu sittiin hima. Ani immoo shuutii mayyuu sin godhu bara. Ani immoo suuraa mayyuu sin godhu. Maal gochuuf nama tiiktookii sagal guyyaa tokkoon hojjetu shuutii godhe keessaa Na dhageeffadhu amma walumaa galatti aduun sitti hin dhiin. Aduun sitti hin dhiin. Muzammiliin dhufte taanaan seetoo badamsiitiin akkana fuula kana dirgimsi godhee mirga keessa darbu warra balkaa ba'a. Wallaahi wal argina. Wallaahi wabilaahi wal argina. Rabbii fedhiiti kottu iddoo barbaadetti. Kottu iddoo barbaadetti natti naqi rabbii fedhii. Maal muzammil irraa barbaaddate amma? Nan jaaladheen isin jedha. Ati hin jaalateenis na jaaladhee maaf mushkilaa akkas taasoo maaltu si fide siin? Dammoo akkam na beektaa Gastii nama banadhu tokko akka gaafa. biyyaa sanitti Oromoodhaan sheer naatti godhaa fi muzammil siif dhufa. Gus deem gastii banadhu. Rakkoon qabu sheeris itti naa godhuun dhufaan rakkoon qabu isa kana garuu asa tirfii haasoo sin gaafatu beektaa miti. Booniyyee miskiintittii diya firaa nu gabbuusi. Firaa nu gabbuusi lubbuu. Warra balkaa baa nu gabbuusi. Booni gadi nan Amma buusina taa kiyyaa fi gadi nan kee buusti bu'a. miskiina Hobbii si nu buuna jamma. gaallitti. Isheen sin Hobbii nu fakkaattu buuna. laazimi. Hobbii nu buuna. Nama obboleettii qabudha ishii wayi immoo nama miidhama nama tokko keessaatii faayidaan argannedha akka kee minishi isheen. Obboleettii jaarsa na dhageeffadhu sitti hima. Ayyoo karaa kanaan dhufte wara balkaa baachuudha. Suuraa muzammil dhaabeetiin qasaman billaa jaarsa namaatirraa gabbuuta mootii gastiif duuba isaa kaa'ee sirraa haasawaa jechuudha. Wara balkaa baa. Daa'ii 24 Suuraa koo gadi baasitee jechuudha. Boorgaan wayi immoo amma keetii viidiyoon irratti hojjedhu wanta tokko wayi immoo jaalala muzammiliif qabu wanta gadi buusu tokko akka hin qabne beektaa. Aduun sitti hin dhiin. Baay'ee isaaniif wayi immoo baay'ee nyaataniif maaliin ta'u jedhan. Mana nama guddaatti isin arrabsu qashtii. Anaaf ati mana keenya arrabsanii walitti dubbachuu dandeenya mana keenya banannee. Garuu immoo mana boonitti Booniyyee jecha tokko lubbuu jechuu halkan gaarii buli garaa koo. Haa? Halkan gaarii lubbuu buli firraa nu gabbuusi anillee niin bu'a. Miti ijoollee firraa gad darbi sii galee miti. Situ ajajaanii Dubbi qo'e. sii miskiina. As mishaa nan buusinati. Nan Darra buusinati sana booni. bu'i. Bu'i. Ati as mishaa bu'i deemi siree mayyuu koo qufna garaa hasaara nuti walitti. Dhuftii fayyuma abbaa nagaa dubbii baxabbaxxe malee. Booniyyee bu'i firraa bakka dhiisi bakka. Ciao ishee halkan gaarii buli lubbuu. Bu'i atillee ganaa mataa uwwisne mucaa namaati. Harratti. Indiyaan boonii utuu isheen bu'inaan jettee ofii koon hin bu'aan utuu isheen nan buusiin. Wallaahi Gaangee kottu wabillaahi. Siin garuu Gaangee likkii si kottu qabadheen ta'a. Harree. Amma na boonitti jecha tokko siin hin jedhu ati immoo jechuudhaan suuraa koo baasiitii raggaxii waan barbaadde godhi. An garuu boonii biratti jecha tokko kan siin hin jenne bara. Asirratti haasofnis wanta wal fayyadnu tokkos wanta wal goonus hin qabnu maaliif beektaa sibiila keessaa walitti nu saalu garuu bakka jirtu natti himi wayi bakka hin jiru sitti himaati lafatti wal arginaani. Biyya tokko wal argaa. Takkaffaa nama mana arabaa keessaa takkaa gabbee beekuu miti. Dhibuma afaan Wallaahi. Dhalaan iqaamaa qabdu duraanuu shaaraa irratti bakka jirtu akka jiru beekti kaadhu ta'e an takka nama takkaa mana arabaa keessaa gabbee beekuu miti. Asmishaa deemiiti gaafadhuun ishee gastii haawiidha mini amma mana ishee illee miti ishee deemi gaafadhu waa'ee koo waan beektu hin qabdu si jammara. Ishee asirratti waan tokko walitti naasofnu mana boonittis jecha tokko isin jechuun barbaadu maaliif beektaa isheen namummaa koo kabajjeedha miti kan isheen mana ishee tola geessitee wajjin taa'ee isaa haramni isin garuu jecha tokko isin dubbachuu hin barbaadu. Lafatti haasa'u ishee nuti rafnee jirra lafatti haasa'u. Nama si Isheen jalaa haasofna dubbatu rakkoo yaa qabu. barti. Naasofna rakkoo hin qabu. Boonii. Cal jee booni jalaan Siin dubbatin. immoo mana keetti ol dhagashuu keef baay'ee si kabajaa baay'ee si jaaladha. Fooloo naa deebisichi lubbuu. Ani booniin bu'inaa jettiin ani koofii koodhaan hin bu'aan. Wallaahi wabillaa jecha tokkotu isheen naan hin jedhin. Ati garuu illikkii na qabsiiste. Wallaayii buuni utuuti bu'i jettee siin deema ishii nan bu'a mana kee maaliif beektaa kabajaan ol lagashtee geeteef kabajaan sii bu'a. Assalamu alaikum. Jirta walisha. Akkam nagaa? Nagaa alhamdulillah. Booniitti share godhachuu fennaa oolaa jirtu. Nama narraa dhufu dhabe ijoollee narraa raba oolanii jira. Maali maaliif wal lolan? Mee gaafadhu waan isaa waliin jiran hin beeku. Boonni si yaa fidu. Isii daawaqqa akkatti hin jiran. Ka yaa'ii kana fedhe. Hin jirtu ishee jedhe. Ni raftessa. Shawaa irra hin jirtu. Hin jirtu. Maal lamaa wal lolan? Adda dhorgiree. Ah? Ani Adda lubbuu halkan dhorgii gaarii boonni. bulaa ishii booniyya halkan gaarii bulii lubbuu sitti haa tolu ishii walitti dachaanaa gisee bira. Kottu gobbeeti. Lubbuu ofirraa gad darbe mataa soo uwwistee kaallittiinii. Hin bu'u maal fiddaaf. Asitti meera baratu boonii jechi tokkoon hin bu'aaf jirtu boonii hin bu'i jettee ati garuu hin buusi mee na buusii jira argaati. Boonii garuu bu'i naan jettee naa isheen kan na buusii hin bu'aan. Wallaahi wabillaahi. Wallaahi wabillaahi watallaahi rabbi nagaa bayyaa naan barisiisin yoo ati boonii waliin galin muzammil ati agartu hin jirtu. Bakka muzammil An boonii farfaada foonii godhadhu an boonii sitti maal farfaada jira bar godhadhu. boonii hojii walii galiin taara bar boonii bukkee boonii na kabajeedha kan isheen Boonii mana farfaada ishee godhadhu akkam ishee akkasitti taa'u muzammil hirkattaa karaa laafaan boonii farfaada godhattee nan goradha boonii boonii guddaa boonii jechaa miti. deemta. Boonii nan goradha rakkoon qabu. An sitti immoo karaa miisin jiraadhee karaa sirrii boonii nan goradha maaf mushkila rakkoon qabu. Maaliif beektaa isheen akkoo jaalala obbolummaa wayii immoo obbolummaatti naa yaadu isheen amtiin isheen mana ishee keessa na galchitee jechuun jaalala isaaf akka hin qabu akkan ibsadhu kan isheen na gooteen. Rakkoon qabu. Boonii yoo ta'e immoo baay'een kabajaan. Booni uummanni mataa si dhukkubsaa jira sa. Ofirraa duuchi kana hunda ni raftaayyee. Wajjin dhibamnees. Xiqqoo maaliree maasii waca. Kottu na gaafadhu ree ana mataa kiyya akkas ta'an maaliif booniin waccaa jee na gaafadhu. Mataan wajji sin dhukkubin irraa gabtuu seeyyee. Lubbuu nuti koo boonii wajjin noormaalii haasaa irra turre bar jechuun booniin baay'ee nama hubatudha. Giitaan innaas meeshaan baay'ee rabbashaa jirti bar. Gadi buusii minaa jetti dubbii gochaa jirti bar. Dammoo nama tokko jaallachuun jira bakka. Qiriin abbaa barbaade irraa si qaba. Nama kana isa gaabbadamu miti na akkasitti simmeetti dheekkamtii barras meeshaan. Booniin waa tokko hin dubbanne bar. Maali gaa isin mana keessanitti walii wacaaree mana namaa irratti maal gochuuf jettee mataa dhukkubsite? Ee lubbuu ani koo akkasittiin jedhee bar boonii mana boonii nan kabajaani boonii nan kabaja jettee natti Sagalee liqeessee ofirraan badhe. Mana ishee ittiin dubbadhu. Warra gatuu barbaanna yoo ta'e immoo mana kootti wayi mana keetti kootu malee mana booniitti jecha tokko ittiin hin dubbadhu beektaa miti. Maalirra wal geettan mee isin bara obboleewwanii bakka wal dhiisaaree? Laa lubbuu ani koo akkam dhabiita muzammiliin jaaladheef qiriit irraa na qabe. ከዛ booniitti machuu fedheen galiinaa isheen kun sira raggaxa ምናምን naan jettee barra. Indii nama tokko immoo hin jaallatta bakka fiqirii nama tokko keessa gaafa galtu immoo jechuun muzammiriin irra hin jaalladhe osoo hin taane duraan hin jaalladhe garuu immoo jaalalli isaa baay'ee gaafa narra darbu ni ollaan irratti baasee mul'ifate galaamti. Ayyeetti si borsi. Booni booni raggattooti uummata jaarsa keessa ilaa fudhatu kan. Laa inni itti mul'achaa hin jiru. Inni nama tokko itti mul'achaa hin jiru. Akkuma iyyuu jiranii. Jaalala maaliif hin qabu? Duuba jaarsa maa sirraa fudhatuuf deemti jedha dubartii. Ragga xirii adeemitti inni inni waan. Foon lafa jirtu allaattiin mukarraa ol tuute Oromoo. Isaan lafa jiru lama ta'anii wal lolu. Abeet wallahi miskiina si galtee annayte kana jaasee jedhe wallalti. Ajaa'iba wallahi. Ay miskiina boonisha. Namni bare wallahi sumatu garaa nyaatee koomanti. Dhugumatti miskiina si jira. Shooddee follow godhaa hundi keessa. Maa maqaa jijjiirratte ati? Yaa akkanumatti. Akkanumaan gadi bu'ee gasti irraa reebi ofirraa jijjiire keessa. Amma booniin osoo jiraate qaata ragaxxe. Hin jirtu malee. Inni rafteen si ashaba irra hin jirtu. Booni yaa'ii feetii bara. Akka akkanatti yaa'ii nama feetii nama feetii. Wallaahi. Wallaahi silaani booni nama maqaa boonii kana akkasuma waan raggaxxu si'a silaa nama. Isiin agartee gastii fi jaarsa ofii irratti nama akkana. Qaayisu miti. Laa, feemasuuf haa godhu alhamdulillah. Akkam taane danduuba? Akkam taane jedhan sirra wal lola. Isiin tokko itti biyya sana dhuftee waliin isiin tokko itti wal Asmikaan immoo irraa dhorkii akka. Isheen kan biraa irraa dhufuu miti anaan osoo ofii dhuftee yoo naannoo ganna baastanii qaqqabsiifte. Isheen kun Wallaahi rakkatti nama hin dhiistu gina. Silaati taate jalqaba nama takka itti hin dhiistu. Ani sodaadhe ishee. Yaa si ta'u walirraa fire. Kam isin sodaanne sila. Ergiree bitii gastirraa immoo namoonni Laa deebiin rafiree daddabde nama daddabsiisaa jirti. Dabbareetu mataa jira ammallee. Yaa rafii amma isaanii jiru waan ta'eef. Hundi keessan follow godhadhu ni ba'a. Namni tokko tokko yaada qabnaa nu galcheedha. Yaada maalii qaban os seenanii booda zamil irraa jaalatti nu qabdu jechuuf. Hin galchina. Yaada qabaa. Ay, fitnee qoy. Daqiiqaa sana kennaaf yaadatu dhiira garuu. Kanaaf Akka. اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز. Boontu jimmaa tana galchine. Kakata artiisii. እስቲ ያ ጀማ በውስጣችሁ እስቲ ያ ጀማ በውስጣችሁ አሚን በሉ። ዱዓ ላድርግላችሁ ከዚህ ቦታ Boontu jimmaa ዱዓ ላድርግላችሁ። መጀመሪያ ዱዓ ማድረግላችሁ ነገር Een boontu jimmaa wallahi yaada qabachaa. ዱዓ ላድርግላችሁ Nyaanni isiin qabdu maali? Mee lakkoofsa qaba. ማድረግላችሁ ነገር እስቲ ያ ጀማ በውስጣችሁ አሚን በሉ። ዱዓ ላድርግላችሁ ከዚህ ቦታ እስቲ ዱዓ ላድርግላችሁ። መጀመሪያ ዱዓ ማድረግላችሁ ነገር በውስጣችሁ አሜን በሉ። በኋላ አይደለም። Wanti leeqa. Kutteerti eessa kuttee? Boontuu arsii kana moo? Ara ishee miti. Wanti jimmaa jira lubbochaarti. Yaadi isii bicha irraa fuutaree yaadni isiin qabdu maali? Maal seentee? Seen ibsaa dhufa. Hin sodaattu. Kanas dhiisi. Kanumaan kaafama. Rabbi jedhee jechuudha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Booniyye. Booni. Wayii. Faaxee mi'eetti miskiin argattee mi'eetti fayyaalitti kan argattee sirratti ol'aanaa argite bar lubbuu. Ani wallaahi akka malee sitti taarisiyyuu. Yaa ani bakka mataa dhaggeeffatu jira malee yaani isaan famous Iba buchee koo akkami garaa nama nyaata maqaa rabbii akkitti garaa na nyaate walla fayyaalitti itti birmeettiin laa ilaaha illallah miskiin wayii wallaahi. Wanti mul'atan sana. Faaxee sisteema dhuftee ijaa namaa turre ijaa nama jaarsa namaa irraa gooti dhiira dhabame sanuu nama abbaa manaa qabu waa haadha manaa qabu walla ibboon jechuudha ija sii keessa leelloo caamman baafadhu keessa ofirraa. Wallaahi jaarsa namaa duratti abbaa ta'uu deemti salphattu barsanuu yoo xiqqishumatti bira dhaqee bira bulatti barsanuu jaarsa namaa osoo ni kaarraa hin qabaatin. Salphattanii. Hawwiin tun aartee seentee. Wallaahi maqaa rabbi bara wallaahi wallaahi jechuudha maqaan keellee hin beeku jettee laayivii ashaangulliitii biratti keettu. Maqaan kee eenyu sillee hin beeku jedhe. Wallaahi na aarse maaliif jennaan jaarsa namaa ta'u akkamitti osoo abbaa manaa osoo ni kaan namarraa qabu akkamitti jaarsa namaa taraa na qabda. Yaa lolliif dhugaatti. Boona miskiinaan dubbatti. Jettii wallah miskiina wayitii bar simciteetum laaltee bar ammeettee guyyaa baay'ee ergee beekta boonni jedha. Simcima teetti wallah jedhuttee hagas mishaan minaa min akka dhimma jitti fayyaalitti Maa wallah. wal fitti jaarsa namaa irratti maa wal fitti jara rakkoo qabane. Asirra barreessisan wal fixanii bar zayitii jessa buusattiin godha ila jala kana taa'ee kolfi giraa buusee as bishaan wallahi zayitii jessa buusattiin. Booni nama akkasii ofirraa hin dhiisin wallahi ofitti hin dhiisin miskiina meetiin lolii ofirraa indee maal jette beektaa miti silmiin gara laaftu inni hin jedhan ijoolleen gara laafte bobas qabattee hin dhiiftu booda faaxeen. Feebisuu beekti. Nadhoon hin maraattu laa isa dhuftee isa ruusa nyaattee maqaa rabbi meetti irratti ammee manaatti bar ruusa araba keessaa tillaajoo keessaa guurtee nyaattee indee abbaa manaa namaa moo dabadde osoo mana taate wallaa hundaayyuu fuudhee gaddu bichaa sirraa gadi abbaa manaa kiyya moo. Boniyyee akkas jajjabaadhu ofirraa orgi nama tana sii dhaaman namni booda beektaa dhiisika garuu saanyiin muzammil. Oromoo follow naa godha kompiiliin horiin kenna irraa keessaa hin banna shorra zulli kun. Booni follow naa deebisi. Deemsa. Nama jaakee laabbooni nama asirra dhufe jechuudha. Muzammilee jaalalli jaalalli akka waan aboo barbisistee hambi jaalalli irraa naqee minamni jedha jechuudha. Irraa asirra gad darbe bilook jala kaay asirra gad darbe jechuudha bilook godhi. Yaada qabaa nama biraa galchi booniyyee galatoomshii na galchuu hankeetiin baay'eessa. Si jaaladha. Ayyeessi galatoomii. Dullatti maal si godhee dullatti naan jetta? Ayyee lubbuu galatoomii ba'uu deemaa illee. Eshi nageen buli. Booni dadhabde fakkaata kalas deema. Ni cufa shoddii nagaan bulee. Ayyee rakkoon qabu halkan gaarsi. Barii eeyyuu na fakkaata. Yaa balee ani. Yaa akkasii sitti haa tolu hin dabbaramin ayyee kataadha. Ani Yaallan.